Kuni ji'a nuu murtaahu yaa Rabbi nu taasisi. Ji'a nurratti murtaahuu miti. Ji'a murtiin isa keessa nuu dhuftu tayuu si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Ilmaan teenna kaabaa kibba dhiyaa barii eddoo jirtu guutuu keessatti kaayaa ati isaan keette fageessite balaan tokko narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dhibdeen narraan argatinii yaa Rabbi na gammachiisi. Dubartii teenna siree hin daddaayne gubbaa naa kaayuu si gaafadhe jaliilio. Gurbaa keenna hamileen isaa miti gaan godhatin si gaafadhe jaliilihoo. Ujoollee ija imimmaanii, ujoollee qalbiin naasuu qabdu, ujoollee halkan guyyaa harka si jala qabatte, ujoollee horii baaftee jaalala kee barbaadde, wanni isiin siin jette marti argata tayuu si gaafadhe yaa Rabbii naa dhagahi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi ati naan jedhe. Balaan kaabaa hijaaba. Ka kibbaa hijaaba, ka dhiyaa fi barii hijaaba. Murtiin samaawaatarraa warra badiitiif gadi baatu nama sitti amane hin argatinii hijaaba. Murtiin afaan shayaaxiinaa irra namatti dhuftullee hijaaba. Ka afaan banii aadam dhalaa kormaa isaa irra deemtullee hijaaba. Ta halkanii guyyaa deemtullee hijaaba. Ta roobaa caamaan deemtullee hijaaba yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu amaana kee keessa haa jiraatanii yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa tayanii yaa Rabbi naa dhagahi. Tan horin taa'ii horuu si gaafadhe jaliili hoo. Ka nyaatee fi ka dhuge walii haa wallaaltu. Martinuu galabaa hin dhalin jaliili hoo. Ilma qara qabu, ilma gara qabu, ilma tartiiba qabu haa horanii yaa Rabbi naa dhagahi. Ka horee lafaa qabu ilmaan narraan dhibin intalaan narraan dhibin jaliili hoo. Intalli dhiirsa rizqii qabu haa argattu ka iimaana qabu. Ilmi hintala rizqii qabdu ka iimaana qabdu haa argattu jaliili hoo. Fitnaa Yahuudaa fi Nasaaraa nama keenna irratti narraan dalaginii yaa Rabbi naa dhagahi. Eddoo inni jiru guututti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Eddoo inni jiru guutuu keessatti tika kee keessatti yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu yaa Rabbi ati naan jedhi. Tokkocha kiyya eddoo isiillee wallaalu isii hin wallaalu. Ija hin qabdu mucayyoon Harargeedha. Mucaa tokkocha kana masaku jette yaa Rabbi o. Hin yaadadha ardhallee Ohio Columbus tahitti Rabbii kiyya. Eddoo isiin jirtu situ beeka. Fakkaataa isii ka dhiiraa ka dubartii ka ilma dhabee imimmaan booyaa jiru maraan waliin ilma hikmaa qabu irraa naa yaasuun si gaafadhe yaa Rabbi naa dhagahi. Diinaallee haa horan, diinaggeellee haa horan, ilmallee haa horan, ilmiillee haa horanii yaa Rabbi na gammachiisi. Ujoollee halkanii guyyaa sitti warwaattee qe'ee duniyaa tanatti ijibbaata of geettee gaafa sitti dhufte ifaan isii dura isiitii fi mirga isii yaa'u yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Sii dhagahee jira yaa Rabbi naan jedhe. Waan ilmaan biyya teennaallee yaa Rabbi naa dubbadhu. Ilmaan Baalee Diida Alaajjoo Laangannoo Sirkaa Gadab Gujii Boorana Harargee Bayaa Lixaa Shawaa Bayaa Lixaa Wallaggaa Bayaa Lixaa Jaliiliho Ardii Oromiyaa guutuu keessatti Asiyaa keessattillee Awurooppaa fi Ameerikaa keessattillee eddoo jirtu guututti amaana kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. Nama tika kee keessa jiru ka nafa kee jala jiru balaan hin argatuu miimaa Rabbii kiyya simatu hime. Nama isa xiqqeessite nama fadihaa isa godhuu hedduu ka nafa kee jalaa raasatti isa darbitaami Rahmaani'oo. Kulliin ilmaan teennaa ka nafa kee jalatti haa jiraattu yaa Rabbi naa dhagahi. A'immaa masaajidaallee naa tiiysi Rahmaani'oo. Ma'muumallee naa tiiysi Rabbi'oo. Lijaanallee naa tiiysi Rabbi'oo. Ujoollee yoo masjida kee ijaartu waan kennitu hin beeyne ofillee hin beeyne Rabbii kiyya. Manni isii hin daddaaqinii yaa Rabbi naa dhagahi. Yaadadhe qalbiin na yaadate ujoollee arjaa Rahmaani'oo. Eennuun dubbadhee eennuun dhiisa yoo nama tokko maqaa dhahe waliin gahee hin danda'u. Yaa Rabbii kiyya tokkochaa maqaan dhahu ka yaadadhellee maqaan dhahu ka dagadhe ima dagadhe. Martinuu amaana kee keessatti haa jiraatanii yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu tika kee keessatti haa jiraatanii yaa Rabbi naa dhagahi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu yaa Rabbi naan jedhe. Waan ati jettellee sii dhagahe. Ta yaaddee hanqattellee sii dhagahe, ta yoo asii kaate osoo tanallee jedhee ati jettullee sii dhagahe. Asraara si beeka si dhagahe naan jedhi jaliilihu. Wanni an si gaafadhe fi dagadhe martinuu argata haa taatu, yaa Rabbi naa dhagahi. Tawfiiq Islamic Center, yaa Rabbi naa tiisi. Imaama isaatii fi itti aanaa ma'muumaa walii, yaa Rabbi naa tiisi. Oromoon bakka jirtutti amaana kee keessatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa tiisi. Mataa keenna gubbaa dhagaa nurran kaahin, jaliiliyo. Harqootaa jiidhaa mataa gubbatti nun deebisin, rahmaaniyo. Ebalu jennee hin beeynu. Nama biyyoo teennaa maslahaa qabu, yaa Rabbi bakka nuu kaahi. Nama biyyoo teennaa maslahaa qabu, yaa Rabbi bakka nuu kaahi. Zamana dheeraa boohe ummanni keenna, jaliiliho. Amma gabiidhaan si gabbaruu, gabiidhaan dalagachuu, gabiidhaan bobbaanee galuu, yaa Rabbi nuu dhagahi. Muraada keenya, yaa Rabbi nuu guutu. Muraada keenya, yaa Rabbi nuu guutu. Waan shahrii Ramadaanaa awwalaa fi qixxeef akhiratti illee qabu, yaa Rabbi hoo'aan jedhu. Tokkocha biyya barakaa ji'a Ramadaanaa, yaa Rabbi walitti nuu qabi. Tokkocha biyya barakaa ji'a Ramadaanaa, yaa Rabbi walitti nuu qabi. للذين أحسنوا الحسنى وزيادة ولا يرهق وجوههم قتر ولا ذلة أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. والذين كسبوا السيئات جزاء سيئة بمثلها وترهقهم ذلة ما لهم من الله من عاصم كأنما أغشيت وجوههم قطعا. Martinuu amaana kee keessa haa jiraatanii, yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa ta'anii, yaa Rabbi naa dhagahi. Intalli dhiirsa rizqii qabu haa argattu ka iimaana qabu. Ilmi intala rizqii qabdu ka iimaana qabdu haa argattu, jaliiliho. Fitnaa Yahudaa fi Nasaaraa nama keenya irratti narraan dalaginii, yaa Rabbi naa dhagahi. Iddoo inni jiru guututti tika kee keessatti, yaa Rabbi naa taasisi. Iddoo inni jiru guutuu keessatti tika kee keessatti, yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee harka gaddeeffadhu, yaa Rabbi ati naan jedhu. Ka dhiiraa, ka dubartii, ka ilma dhabee imimmaan booyaa jiru mara ilma hikmaa qabu irraa naa yaasuun si gaafadhee, yaa Rabbi naa dhagahi. Diinaallee haa horan, diinaggeellee haa horan, ilmallee haa horan, ilmiillee haa horanii, yaa Rabbi na gammachiisi. Ijoollee halkanii guyyaa sitti warwaattee qe'ee duniyaa tanatti ijibbaata of geettee gaafa sitti dhufte ifaan isii dura isiitii fi mirga isii yaa'u, yaa Rabbi naa taasisi. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi naan jedhe. Sii dhagahee jira, yaa Rabbi naan jedhe. Waan ilmaan biyya teennaallee, yaa Rabbi naa dubbadha. Ardii Oromiyaa guutuu keessatti, Asiyaa keessatti illee, Awurooppaa fi Ameerikaa keessatti illee iddoo jirtu guututti amaana kee keessatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Tika kee keessatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Nama tika kee keessa jiru kanafa kee jala jiru balaan hin argatu himaa, Rabbii kiyya simatu hime. Nama isa xiqqeessite, nama fadihaa isa godhuu hedduu kanafa kee jala raasatti isa darbitaanii, Rahmaaniyoo. Kulliin ilmaan teennaa kanafa kee jalatti haa jiraattu, yaa Rabbi naa dhagahi. Ijoollee yoo masjida kee ijaartu waan kennitu hin beeyne, ofillee hin beeyne, Rabbii kiyya. Manni isii hin dattaaqinii, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu amaana kee keessatti haa jiraatan, yaa Rabbi naa dhagahi. Martinuu. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. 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 ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا آمنا. آمنا بما أنزلت واتبعنا الرسول فاكتبنا مع الشاهدين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في.